ልቤ፣ አመናት ውስጤ፣ አመናት ልቤ። ቢሰጠኝ ፍቅር እሷም እንደሌላ እስከማውቀው ባገር ከተማ የምትሆነኝ፣ የምትስማማ፣ ምትወ Odoo wal jaalannu jiruudhaan wal dhabaa, odoo wal jaalannu jiruudhaan wal dhabaa, teessoo halalaati nu tahee sababaa, namarsee yaanni kee harkumaa naa qabaa, buraatee na ergi ifiin sosobaa, na ergi ifiin sosobaa, Jolmaa keenyaan eega wal jaalanne, eega wal jaalanne, gammachuu malee walitti hin buufanne, jiruu wal dhabuun eeganuu dhabne, hidhaa duraanuu wal baruu baanne, jiruu wal dhabuun eeganuu dhabne, hidhaa duraanuu. Oromummaa ishee ni jaalle, eenyummaa ishee fiduuti, aadaa ishee guddisuuf oliif gadi kaatti, sabboontuu Oromoo isheen yoomuu goote, isheen yoomuu goote. Wayyoo. Ani kan jedhu, dhiironni baay'ee garuu sammuun keessa inni hojjetaa moo iddoo isaa gadhiiseera? Dhugaa natti himaatee akka obboleettiittan siin gargaara. Especially dhiironni social media irratti nama beektanii jaalalli siin qaba. Achi booda jaalala keessan dhiyeessattu, achi no erga jedhamtanii booda deemtanii jireenya namaa jeqxu. Fakkeenyaaf, namni tokko erga no si jedhee booda abbaa barbaade wajjin footoo ka'uu danda'a. Dhiiras haa ta'u. Namni akka kootii ni jira garuu. Ani jechuudha, yeroo dhiiraa fi dhalaan wal hammatanii viidiyoo hojjetan kana, wallaahi keessi kun baay'ee na gubata. Bakka baay'een aaraa, baay'een hinaafaa. Lubbuun koo kunis deemii galii naan jetti, deemii galii hammadhu jetti. Mallaqa qara barbaacha biyyaa dhufe sanis na jibbisiisa. Bakka hojimaa'uu na jibbisiisa. Yaa aboo, rahmata nu godha akka maal jechuudha kun amma isin wal hammatanii nuti maaf akka riskiin funaannanii nu dhoggitanii. ለሕፃን ነፍስ ይራራል ጌታ፣ አትሙት ብሎት ያለ ኃጢአቱ መዳን ሆነ ለመርከቢቱ። ቂም አውቆ ልቡን አይረዳም እስከሚደርስ ፍሬያችን ለአዳም። ካስተማርሽው ፍቅርን በጊዜ አይሻለም ወይ በሱ ጊዜ? እንዳልከዳሽ ቃል አለብኝ፣ እንዳልከዳሽ፣ እንዳልከዳሽ ቃል አለብኝ። Oromummaa ishee ni jaalle, eenyummaa ishee fiduuti, aadaa ishee guddisuuf oliif gadi kaatti, sabboontuu Oromoo isheen yoomuu goote, isheen yoomuu goote. Abdii Adii subscribe gochuu akkan irraanfanne, maatii kiyyataa, viidiyoo quality argattan waan ta'eef galatooma.